Iddoo ofiitiniin gahee tiniin je'e mee amma manni illee manni kana na fakkaate mee amma balbalaan koo tiniin je'a ijoollee illee qabanii beektanii waan garaa nama nyaatanii mee ankookko'a. Warri kee jira. Assalaamu alaikum. Akkam nagaa jirtanii? Fayyaa jirta. Warri haarawaa asitti galee ka je'an sun isinii? Maal mee maal taatan? Kottu koo balbala cufitiniin. Maal taatan? Faarallee hin qabu. Nama hakimii na fidullee hin qabu. Nama na gargaaru hin qabu. Eshi. Ijoollee sana wajjin rakkataatumaan akkasumatti ijoollee sana wajjin rakkataatumaan sinu faara dhabee isaanillee waan nyaachisu dhabee Eshi. akkanumatti ima rakkadheetumaan osomaayyee. jedhu rabbi har'a eessaa sinaa fidhee mee koottaa seenaa bootan taa'anillee mee hin mijaa'u. Jechuun rakkoo hin qabu amma daa'imni kun ji'a meeqa? Ji'a sadii. Aannan dhuguu jammaree? Aannan Aannan waan ani womaa hin nyaanne harmi waan qabu Ishi. minaaminuma namni nuu fiffide aannan illee isaa nuu fidanii Ishi. kanuma kanaan malee homaa silaa hin geenye aannan illee dhugu Ishi. garuu amma waan ani homaa nyaadhe harma hin baaneef Ishi. ima obaasuu eegaleetiin hin jira Ishi. ima dhuga aannan illee baay'een dhugu garuu ima dhugu. Mee amma ani maal akka isin gargaaru barbaaddan? Ijoollema tana waan uffatanillee hin qabanii, waan nyaannullee hin qabnu. Osoo ijoollema tanaa waan goote barbaada anillee hakimii dhaquu barbaada. Eshi qarshiillee hin qabu qarshiillee waan qabu nama na gargaarullee hin qabu. Eshi Odoo waa na gargaarte waan humna keetii na gargaartee siin jedha. Eshi Amma amma har'a amma har'a ja'a har'a amma kana aannan kana aannan kana daa'imaaf fide aannan kana aannan kana Homaa argateetu hin beeku daa'imni fi namoonni. Ishee Mee akkanumatti kanallee ofirra buufnu namoonni nuu kenne. Ishee Ta daa'imman tiyyattis uffadhu tana namatu naa kenne. Ishee Nama akka keetii ka rabbi naa laaffise nama rabbi kenneefitu naa kenne. Ishee Na gargaara. Ishee Rabbi isinii haa kennu horra na gargaaru maraa. Aannan aannan guddi daa'imnummaan haa ugu. Eshi an obaase obaase. Bishaan dhugaa isin isin bishaan amma kun har'a misaa keessanillee isinii fide ja'a. Rabbi sii haa kennu. Odda Hoo ati hoo gaggariiteyyuu. hoo Homaa misa hin nyaanne. qursii nyaattanii Hin nyaanne. eeshee Homa takka hin nyaanne rabbi sii haa kennu ijoollee tiyya qoonqi na jalaa fixe. Rabbi deemi waa sii nyaattaa haa deemi kennu. taa'e atillee eeshee. Koottati ijoollee tiyya wajjin rabbi sii haa kennu waan bakka fuutetti sii haa deebisu. Eeshee. Irra hin nyaanna. Taa'a ijoollee atillee as siqitti as siqitti ni nyaa'u daa'ima irraa siqi. Daa'imni kun amma ji'a meeqa? Amma ji'a sadi fixuu heda ji'a sadi fixuu heda amma. Eeshee ati ittiin siixu as. Guddittiin. Hodhatillee nyaadhu. Nyaanni rabbi sii haa kennu. Eeshee. Kan amma gizee lama nyaanna ammallee hin nyaanne raatillee hin nyaanne. Galgala isinii fidaa. Galgala isinii fidaa. Amma tana garaa geeffa'aati ni nyaa'a. Eshi rabbi sii haa kennu rabbi bakka fuutetti sii haa deebisu. Aamiin aamiin aamiin. Kottu. Mee ati deemiti ni nyaa'u taa'itiniin. Namni amma reefu daabbooyii fideefi Eshi. waa isii afaan hin qabdee sanumaan jirti malee homaa waa nyaatteetiin hin diddu. Isiin- Yoo namni akkanatti dhufu bakka namni homaa biteefitiin hin qaba jedhu kana ima nyaatti. Eshi. Malee Kottu wanna as biraa siqiitiin wanna qabnu. hatee olii honnoo jedhe. Kottu nyaata. Isiin hoggaa isiin timirtii seente moo akkam? As Maalin siqi. barsiisa waan barsiisuun hin qabu. Ha. Waan barsiisne waan waan barsiifne Eshi. silaa barumsa geette sama baratuu qabdu. Eshi. Wanna barsiisuun humna waan hin qabneef homaa hin barsiifne. Amma mee ani maal akka isin gargaaru barbaaddan? Manni kun kiraa? Namuma tuuyyuu nu wannoo jedhe malee kiraa. Kiraa maal ka ji'a kafalan? meeqaa isinirraa kafalu? Amma. Odoo ka ji'a jahallee naa kafalte Eshi. ijoolleen tiyya akka kara irratti hin baane naa goote. Eshi. Dasi mana jedhaa maal godha odoo akkasis naa gootetiniin jechuun maal godha. Eshi. Odoo kama ji'a jahallee naa kafalte yoo dandeette waan rabbi sii kennerraa naa kafalte. Ani ka ji'a jahaa mana amma kiraa manallee ka ji'a jahaa isinii cufa ja'a. Amma odoo waa isinii biteetiniin je'e nagaduu dandeettaa shunkurtii minaamina kana. Homaa faarallee hin qabu odoo yaalame ima hojjedha. Amma ofii faarallee hin qabu daa'imni kun. Mucattiin guddoon tun hin hojjettu? Isilleen homaa baay'ee hin hojjettu. Eshi. Ijoo daa'imummaa qabdi. Aannan buusii fi daa'ima qunxotti. Homaan dandeettu homaan dandeettu adda odoo faara qabaadhe silaa anatu ana wayyaa odoo faara qabaadhe anatu hojjeta odoo daa'imni kunillee naa jabaate Eshi. anatu hojjeta isiin homaan dandeettu homaan dandeettu isiin. Kiraa manaa meeqa kafaltan? Kiraa mana baay'eema kafala haguma 800 kafala. Eshi. Amma manni illee wanni martuu akkuma argamu kana waddade. Eshi. Kanaa naa laalaniitu malee akkasiin hin jiru. Hin jiru akkasiin. Akkasiin hin jiru. Naa laalaniiti. Eshi. Naa laalaniiti. Eshi. Amma wanti gootani kiraa ka ji'a jahaa isinii kafala. Mucattiin tun shunkurti mallee alumarra teetteetiin hin characharuu hin dandeettu silaa kumtaala tokko biteetiin shunkurti illee timaatimii illee waa hundaa isinii fida. Homaa Kasala illee. Homaa hin dandeettu. Hoo faara argadhe yaala argadhe anumatuuyyuu mokkora daa'ima naa haa qabdu isiin. Eshi deemi asillee hawaa nyaa. Isiin haa daa'ima naa qabdu anumatu. Xiqqoo tanan barsiisa odoo natti kennitanii hoo. Addaan hin baasu waluma irratti guddisa. Hoo addaan baase na jala dhaabdetti waluma irratti guddisa. Xiqqoo amalallee hin qabdu. Hin lolti. Homaa addaan hin baasu waluma irratti guddisa sadiinu maal godha akkasumatti rakkataatiin addaan baasu irra hojjuma guddisu wayya. Bakka kiraa manaa har'arraa hin yaaddan je'a waan ji'a ja'a isinii cufaa. Kiraa manaa isinii cufaa yaa wanna humna qabuun yeroo maraa isinii fidaa. Homa tokko hin yaadina daa'imallee aannan ka ji'a sadii isinii cufaa. Iddoo isin kun moo kana isinii biteetiin fidu ka daakuu san moo aannan ka akkami dhuga mucaan? Kama kama ka woriin jammallee kama kama bittaa sani naa bitte kama bittaa kama bitan san kama xaasan bitan san osoo naa bitte. Ka xaasaa san biteetiin hin fidu. Amma itti qophaa'ee hin dhufne namumatu akkuma carraa natti himeetiniin isinuma laala je'eetiin hin dhufe ji'a duraan durseetiniin inna akka isitti itti jiraattan isin laala je'eetiniin dhufe baqa erga jiruu keessan hagan argeetiniin je'e amma maal isinii go'a isinitti fakkaate ka daa'ima kanallee bitee fida wanni isin uffattan kunillee wanni halkanii kun sirrii Hundaafuu miti. ijoollee namumatu nuu kenne malee maal qabna isillee isillee kanallee ka isaa namumatuyyuu nuu fiffida anillee waan akka uffadhu naamina kanneen namumatu nuu kenna malee homaa hin qabnu homaa hin qabnu. Baqa amma maal isinitti fakkaate? Rabbi sii haa kennu rabbi bakka Amiin fuutetti amiin sii haa amiin deebisu. amiin amiin. Namni marti odoo akkanatti ol gargaareetiniin jedhe homaan ta'u daa'imni amma beela'eetiniin na jalaa booya harma odda ganamaatti homaa waan hin nyaatiniif harmi sun waan qabu sanumaatu na jalaa booya maal. Rakkoo namaa arguu caalaa wanti nama jibbisiisu hin jiru. Bakka ishi homaa rakkoon hin jiru hin deebi'a. Baala kidaanii kanallee naa kennaatiniin itti deebi'ee isinii kennama. Wanni keessa kaattanuu hin jiraanne dhiisaa. Wanni keessa kaattan biddeen wanna hin jirreef ani meeshaa biraatiin fideetiin yeroo biraaf aja'a. Bakka daa'imni illee akka isin jalaa hin boonne inshaallah homaa rakkoon hin jiru. Wanti ollaa kana kana hin jabeessaa rabbillee waan kana ta'eef bakka homaa rakkoon hin jiru inshaallah isin waliin jira. Ulfaadhu Ishi. naa galatoomi ulfaadhu Ishi. rabbi sii haa kennu Ishi. galatoomi. Amiin, amiin, Rabbi amiin. fayyaa sii haa kennu Amiin, amiin, ulfaadhu amiin, naa amiin, jiraadha amiin. naa jiraadha. Amiin, homaa Warri na rakkoon hin jiru. gargaartan muluunuu naa jiraadha atillee naa jiraadhu naa Amiin, ulfaadhu amiin. Amma ulfaadhu. akkanatti wanna hundaa isinii sirreessaa haala maraa isinii mijeessa wanna ta'eef homa tokko rakkoon hin jiru kirallee isinii kafalaa. Aannan kiraa mucallee hin kafalaa fi homa takka rakkoo takka homa takka hin yaadinaa ishii deebi'eetiniin isin laala. Ishi. Eshi ka nagaan naa tura. Eshi, Eshi ulfaadhu, nagaan naa tura. Baqa hin deema amma. Soqne soqin deema.